Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, amma iddoo deebi'ee dhufee jira. Maal qabattee dhuftee yoo naan jettan, prankii ajaa'ibaati, prankii wallaahi prankii. Innaa kana waan ta'eef prankiin kiyya kan guyyaarraa prankii ajaa'ibaati, akka milkaa'u abdii qabaa. Prankii nu ilaaluuf jirtanii, nu jajjabeessuuf jirtanii, galatooma, ulfaadhaa. Kanaaf guyyaarraa hayaa irratti prankii ajaa'iba ka sandaranii ka duraanii sandaranii irra hojjechuudhaaf deema. Isin agalumaatti share, like, subscribe godhaa, isin dhufaa jirti. Uummata uuma dura inni qofa laalaati. Ittiin gooraa, ittiin bashannanaa isin jedhaa, fayyaa ta'a, gara prankii. Kiyyuu. Aleen aleen dafniin ariifadha. Maal taate? Hin jarjara, hin jarjara. Ima jarjarta, ima jarjarta, ima jarjarta. Maal taate? Hin ariifadhe, akkam beetaa? Maal? Eessa? Taa'ime. Ajajabtu harkaan qaba, beektaa? Maali? Wanni harkaan qabu. Waa'ee amma dheengadda keessummaa dheengadda tasiin jenne sana agarte miti. Keessummaa sanii jaartiin tiyyallee kalaas as manuma keenya goonaa, manuma keenyatti haa dhufanii jettee, beektaa? Amma isiin immoo dheengadda ana asiin immoo mana kan keetii hojjannaa, mana keetii goonaa, mana keetii affeerraa, wanni hundinuu manuma kee haa ta'u jennee turre miti. Amma immoo lakkii, asuma haa ta'u, isaan illee hamilee keenyaaf illee as manuma keenya dhufuu wayyaa hin jennee, basnullee deebinee yoo laallannoonni sun sirriidha. Innaa kana waan ta'eef kana roonee dhufee fi meeshaa kan kee kan akkuma jiruun guuree deemuuf dhufee, beekta. Maali? Makiinaallee fidee dhufee jira jedhe. Maal guuruu edda kiyya? Wanni tokkollee akka mana kana keessatti naaf bitaa kan jedhe. Anammoo waan hundaayyuu ati. Sila isii guuri siin jee moo jara guuri siin jee moo maal? Lakki, jaraa miti, jarri maal guuri naan jedhani. Eshi. Amma asin namni irra taa'ullee hin jiru, bilaasha akkanumaan ati beekta, meeshaa akkanaa kan nama jaarsa qabu bitata jennaan wandalaatti na ergiti, maaliin goota bitattaa firaashii xiqqoo. Qoy qoy qoy. Hin ergifattama muluu watu. Lakki, muluun fudhadhu, maal haraamaan, rabbi na dhiisa. Eshi. Rabbi na dhiisa. Mee kiyyaa, qoy, dura tasgabbaa'ii natti mi, waan iyyuu na kenne. Kanneen illee akkana wayii guuri jedhe. Kiyya bannaa mee dura natti, maal inni rakkoon kee? Rakkoon bar rakkoo biraatii miti. Meeshaa namni Maal irraa taa'u. rakkoon harkaa si qabdu hin beekne nu. Keessummaan amma kun guyyaan boru. Amma meeshaa. Yaada jijjiirtan mana keessan goota, an duraa siin jedhe, jaartin tee waan kana si isheetti siin Amma jedhe kana hojjetu. Amma kana beektaa, isii qofaa miti. Namni illee namnummaan olaadhaa, namni lakki akkamitti achi gootan, amma isaan illee inni illee gurbaan obboleettii isii sun manuma isiin keessa jiraattu iyyuu laaluu barbaada waan ta'eef. Gara girgiddallee waa hunda qalamii gooteetiin gidaara mana jiisite. Sirreessuu jiran. Eshi. Amma wanni hundinuu dhumaa jira jedhe. Eshi. Amma kana kaasuu dhufe jedhe. Waan tokko tokko asirraa waan nu barbaachisu guutuu isaatu amma dafiitiin. Si akkas kiyya ati waan jedhe kiyya. Kiyya, qoyin, an waan kiyya waan jechuun an galle, mee qoy dura. Akkaan gattaa irra takkaan afaaniin haasayaati, qoy. Afaaniin haasayaati. Kiyya, maal taate garuu? An naan galle wanni ati ta'aa jirtu. Kanallee miicanii irratti haasalaatanii jedhe, afaaniin haasayaati. Kaaniin sii kenna, xixiqqaa sii kenna, isa dhiisii ila hoo. Lakki. Kanneen kunoo kun guddaa. Kunniin nama baay'een. Kiyya kalaas. Kunniin illee haa deemu sirrii jette. Kunniin nama baay'een ga'u jedhe. Kiyya mara jira. A'aa, fiifin hin deemu, doonni eegale, mee achi jee, mee achi jee, hin haasofna, wannoon isaan jiru. Kun wanna maraa fuu, wanna maraa anu sii guura, anu sii guura, wanna maraa. Wanna maraa anu sii guura. Qoy, hin guuru, hin guuru. Maal si fakkaata? Wanni maraa sii guura, tiiviin hin ta'u. Si amansiisaa, qoy. Tiiviin hin ta'u, tiiviin hin Sanii ta'u. miti. Akkasii miti, gattaa egaa dabadhu Laa argaa. laa laa, tiiviin hin ta'u. Amma Tiiviin hin cabu. kiyya Maali jee wanni lakkii isaan jiru? Amma nama afur naamu namaafillee yoo ta'e, bakka namni taa'u saaloonii kana ture guddaadha. Amma kiisuun hin xiqqaate, beektaa, inchi 32. Ishee. Kanaafuu amma kana bareeda waan ta'eef guyyaa san nama afoo kennee ati borumtaa fudhatta, rakkoo hin qabu. Kiyya, qoy, mee taragaagga'iitiin hin jedhe. Ani kiyya bar si jibbaa bar. Maaliif? Maaliif si jibba beekta? Hin jarjarta. Qoy, TV si wannoon isaa hin jiru, kaartooniin isaa hin jiru. Ishee akkam goowwedha. Kaartooniin isaa hin Akka jiru. kanuma makiinaa kenna, rakkoo hin qabu. Kiyya bal'aati, wanna hin taane hin dalagin. Wanna sillee booda si aarsu hin dalagin. Maaltu na aarsa? TV sitti hafu. TV sitti hafu, meeshaa kaan kun kanas amma ol si kaasa. Qoy, sanii miti. Dura odoo kun jalaa onnaan jedhe talaajaa kana qabnee makiinaa keessaa haa kennu. Yaa ilaa. Waan dhuga. Waan bada badaa. Waan bada badaa jammarte kiyya. Lagi. Waan hin Kanas ati waan hin barbaanne hin jiru nan fakkaate hoo. Gayyaas gayyaas. Peepsiin namni amma beektaa peepsii ittiin keessa namaa qabbaneessu jedhu. Kunillee akkana bakka bareedduu wayii dhaabbata. Bakkuma tokko wal qabnee guura rakkoon hin jiru laata. Kiyaan dallaa jaalu kan lamaa dhiisi. Kan lamaan hin ta'u. Duuba kan lamaan nuun kennee maal naa kennaa harka loon naa kan jirtu waan. Lakki yookiin yoo kun hafe kun bahuu qaba. Ishee. Keessummaa onnaa itti qabbaneessina. Pipsiitti qabbaneessitanii. Ishee. Kunillee haa deemu. Makii namarra kaa'eetiin ol deebisa rakkoo hin qabu. Way kiyyaa mataa na dhukkubsite barana mataa na dhukkubsite ittiin jette qoy dura kanii sii guura kanii sii guura kiyya natti hin jarjarin natti hin jarjarin Gurgure asirra kana asirra sii guura Ijoollee- kana sii guura Ijoolleen itti bilbilee jira haa guuranii. Ani ila ati ana baxxaam na aarsuu barbaada. Wannaallee yoo jiraatan siit mi waan uffatan waan akka gaabii uumamaa mana keessa. Way yaa rabbi yookiin mana kana hundumaa jijjiirruu mana keetitti moo akkam goonu naafuu galuu hin dandeenye. Waan akka gaabii waan akka uumamaa kana yoo argite yoo jiraate gagguur maal sii godha mana keessa sii taa'ee jaartiin sii bitaa gaafa dhufe maal ati eenyu horii qabda. Taatinee አታበሳጭኝ፣ በእናትህ አታበሳጭኝ። ምን ማለት ነው? Kun abbasaaca'uun jedhamu bari indee abbasaaca'uun. Jechuun maal maal si go si maal si go. Abbasaaca'uun akkana keessa jiru. Maal taateetti ati indee? Maaloo isinii lafa kan. Homaan qabdanii isin mana. Maal jedha keessumaa baay'ee bal maal taateerta ati jaartiin bira teettee bunaa danfiftu. Ati waan akkanaa maal goota mana keessa olii qabda gara si jamman. Walaa si maal kan. Qoy iddoo homaan qabdanii isin. Akkamii waan qabu? Moobaayilii irra baata moobaayilii as kenni asirra kaayaa. Rabbi si fuudheedhaan moobaayilii as kenni. Kana jaartiin bira teettee bunaa danfiftu jedhe. Intum kama lafaa sanii. Mataan na ukkube mataan na ukkube. Akka kama lafaa sanii kanallee kaasina kanallee. Hoo abboon irra taa'e gadi. Indee maalinni wanni akka kanaa kun. Ol guuri bakka tokkotti. Gara tuumii. Wanna biraa maal footu jedhe? Kunillee kan lafaa kanallee akkuma waliin marreen Isis kaafne. hin kaawwin. Maal isinii go'a? Keessumaa irratti haa salaattu. Maal taatee ati jechuun eega kennite bara waan hundaayyuu gara fayyaatiin kenni. Kiyya ani TV'n kennu. TV'n si rakkisa. Rakkoon hin jiru. Obboleessa keetii nama hin to'atu. Uummata jechuun anama beekta naamunaa namaa. An amma waa tokko sitti hima. Amma osoo wanni tokko ta'e sissi aarsa anas na aarsa. Maal jechuun maal waa daa'imman qabnaa daa'imman waa cabsitu waa jiru. Laa kanuma kanaa kunoo kaartooniin isaan jiru akkam goonu. Ofirra qabee deemaan rakkoon qabu. Makiinaa wanto. Makiinaa ofirra kaayeetiin oofu makiinaa Oh Rabbi oh my God. rakkoon qabu jechuun. Mata ila mataa na dadhabsiiste. Innaa kana waan ta'eef amma nu kenni gaanu rakkisini mee daqiiqaatii. Amma kunoo ganaa irras diishinii kamii dishinii. Diishiin kennumarra goona jedhe asuma kanumarraa buqqisee. Akkami buqqisa kunoo duuba kanaa dhufe. Omara goona hin jiru ona buqqisaa yookiin kan waliin fuunuyyuu. Uuuy. Maaloo maaloo kiyya ati dubartii ulfaati sila taa'u nu mara hawwisiisu. Moo jaartii teessuun. Nu jeequ jirta akkam ati mataan nyaatin. Mee qoy mee hin jarjarin anatuu fida. Ana sarratanyaa waliin sarratanyaa buqqisiiseetiin sii fida kan niin fe'a. Akki. Kasii kenne fe'a. Akkuma tokko waliin Kan gallee. anuma simaa fida wannuma fe'e haa ta'u ofii sii fida. Ofii sii fida. Ofii makiinaa kireeffadhee sii fida. Gaaf dura tokkollee waa danaa seente achi waliin. Ooyi! Iddoo TV fuutu. Ati tanaan dura TV kiyya fudhatuuf waan barbaadduuf inuu fuutu. Inuu siin kennu. Jechuun anuu si sodaadheera. San yaadadheeti amma guyyaa wannoo isaa kana maal godhaa kana itti yaada jedheeti malee kiyya tanaan dura bar TV kanaa fudhatuuf naa kennu. Lakkisanii miti amma kanneen mee amma wanni hafe gaabii waan uffatan gurguru gaabii mana keessaa meeqa jira gaabiin si bira. Gadi namni gaabii uffata. Hin bulanii. Hin bulanii keessummaa kabajaa. Ani kiyya na abbasaa caate na abbasaa Keessummaa kabajaati ma. Si waliin dhalatuun rakkoo guddaa. Si waliin dhalatuun. Maal silaa gaafa otoo gaafa dhalattu qopheetu taate. Maal si waliin dhalatuun ani xaaxaa malee maal naa tarra. Otoo gaafa san qopheetu taate silaa isa waliin nan uuminaa jettaa. Deemummaa fi maal laataami? Wallaahi dhaheettiin akka. Ani na hawwu kana ati eessaa jammartee? Ani kiyya. Jabaadha isin itti uumutta waan goonuu laaltan. Yaa Rabbii. Mee dafnee ariifataa gana bakka biraallee jechuun. Dafi dafi dafi. Kiyyaa waan. Maal naa wayyaa bu'a. Asitti gara gosh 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 gosh. Ati moo? Abboo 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 naa jira wallah. Meeqa firee meeqa sira? Firee lakkaa ittiin hin fuu'i kan deebistu ati. Lama sadii kanuma. Kun kun algaa libsi maal irsii go'are dhiisi algaa libsi naasitti hafu. Lakki keessummaa irra buufnaa as kemmaa. Kiyyaa irra buufna gadi buufna ol buufna jetta ani waan hima keetu wallaaleetiin hin jee. Keessummaa irra buufnaa as kemmaa. Gaafiin firee sadii kun. Kabirallee fidaa. Dabali dabali. Nazara fuufee amma ani waan hima keetu wallaale. Kiyya mannaa na dhiismee na dhiisne rakkisinii. Dafi dafi maal rabbi si kenne maal goota mana keessa wali qabdee bira teetta ati sila. Maal goota mana keessa wali qabdee bira teettaa? Yaa Rabbi kiyya wanni biraa homaatu si hafe. Hin bulanii. Ee keessummaa inni olaa jiru gurbaa. Nama baay'ee. Soolallee jirta ati ganaa bar. Nama baay'ee. Ganaan soolallee barbaadda. Nama baay'ee dhufanii Hin fidaan solaa. amma kun gaabii afurii. Amma naaga waa qabda nu hojii ati akkanumaan jiraattaa sila. Akkana wanna kana mara na guursistee yoo akkanatti seeraan hin deebisin. Miidhaa nama siif kun qabnuuti. Ufumaa dhiqatta jedhu waan tanaa waan achiin Ila gara. kun adii seeftii barbaada. Ee rabbi si fuudha. Wanna tokko hin qabdanii isin. Wanta akka mana keessaa bahu. Daawwattoota keenya kabajamoo piraankii sirra. Kun jira. Onnoo hojjete. Narrumaa taa'i narrumaa gadi taa'i. Narrumaa gadi taa'i kiyyaa. Kaameraan kun daawwattootaan salaama jedhinati. Ola ana badduu na baasuuf kaa akkanatti deemtu. Namaan Kiyya ana badduu na baasu. Namaan salaama. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, maal isin fakkaata? Obboleessi kiyya hamtuma na baasuuf wanti inni nan dalagu hin jiru. Ana Share, badduu like, na godhu. subscribe godha. Amaana piraanki wallaahi dhibannee waan Ana meeshaa mana muluu na galabbattee amma kunoo naan sirreessitu. Waan takka inni mana tambifne hin jiru isin kanaafuu aga dhumaatiin ilaalaa daawwadhaa share like subscribe godhaa fayyaa ta'a nagaa jiraadha isin. Daawwattoota kiyya na arrabsitan isin yeroo mara na arrabsitan garuu dalagaa isaa hin agartan. Dalagaan isaa TV dalagaa illee dhorgatte TV illee dhorgatte waan Inni bira meelaa waan biraa waan meeshaa kana mara guutuu eeyyama gootee Kunoo, kunis hin hafne minxaafin hin hafne wanni biraa walitti axaaxafatee iyyuu sirima. TV dhorgatte inni kanaafuu isin share like subscribe gochuun nuti jabeessaa fayyaa ta'a isin Kunoo jenna. kanallee akkana walitti axaaxafate. Ani maal naa wayya mee isin ana arrabsitan isa garuu badii isaa hin agartan.